ذنبي. أسماء الحسنى دان سمغني، قرآن العظيم سمغني، إلهي مدد خنك مولان بني. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. يا حكيم سي حكمي قد بكيو خلقي والجبي غرا غريو، يا ودود والجالجيسي قلبي نميو. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. يا حكيم سي حكمي قد وهلي، يا عدل ظلمي واسد ملي، يا لطيف رحمة خيدين تلقي وهلي. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. يا حكيم سي حكمي قد بكيو خلقي والجبي غرا غريو، يا ودود والجالجيسي قلبي نميو. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. يا منعم بدس نعمة، نعمة دنيا رابي تنسى علما، إلهي خلني بوتي باسدي بو علما. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار أبو حليم ذنبي. وجهه ربي أبو عباس. آمين. Eebuu jaarsaa qabdu heerumuu halaan hin heerumuu baatu sirbi jaarsa isaanii haa razaqu. Amiin. Eebuu jaartii qabus jaartii isaanii haa barbaadu jaartii rabbi haa razaqu. Amiin. Eebuu ilmaanii qabus rabbi ilmaan saalii isa haa razaqu. Amiin. Ilmaan sana saalii isa haa razaqu. آمين. Yaa muntaqimunuu qixaaxi hamaa kan halkan jiruu bunaa fi jimaa, ilaahii jiruu saamurii omlii daalimaa. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. ظالم ربي haa cabsu. آمين. ظالم ربي haa cabsu. آمين. Osuma fedheenuu taanaan zaalima rabbi haa cabsu. آمين. Zaalima rabbi haa cabsu. آمين. Zaalima mootii ta'us rabbi haa cabsu. آمين. Zaalima nama saahibaa ta'us rabbi haa cabsu. آمين. Zaalima dhiiraa hadhalaa zalamu ta'us rabbi haa cabsu. آمين. Dhiira zalamu ta'us rabbi haa cabsu. آمين. Sadarkaa duraatti rabbi dura haa qajeelchu. آمين. Rabbi haa qajeelchu. آمين. Rabbi haa qajeelchu. آمين. Hadha lamame wajji rabbi haa dhaabbatu. آمين. Hadha lamame wajji rabbi haa dhaabbatu. آمين. أسماء الحسنى دواء وهمle، أسماء الحسنى دواء وهمle، إسان كدنين أمن تكلي، إلهي نسين حاجة وهمle. الله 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 يا ربي، الله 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 يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. أسماء الحسنى أنسي مغني، قرآن عظيم إنسي مغني، إلهي مدد خنك مولان بني. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. يا منعم بدس نعمة، نعمة دنيا رافي تنسى علما، إلهي خلني بوت باسدي بو علما. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. أولاد جتشون خنطاها قبو خنديني دنيا ولتقبو، إلهي نوخني أولاد فايدا قبو. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. أسماء الحسنى جاء يا ربي، نو أرارمي نمار ذنبي، إلهي رحمة خيرتي نجيس قلبي. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. رحمة بوسي مصطفى ردي آلاف ألوف في كل وقت، صلى الله عليه وسلم، آلاف ألوف في كل وقت، إلهي رحمة جل زلالمتي. الله الله يا ربي، الله الله يا ربي، يا الله أرارمي نمار ذنبي. أسماء الحسنى دل خينيا خنورا أوركود إلى دخينيا، إلهي نسين حاسد خينيا. الله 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 يا ربي، الله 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 يا ربي، يا الله نور رمي نمار ذنبي. يا الله نور رمي. Nu maari dambii. Ya Allah nu araarami nu maari dambii. Ya Allah nu araarami nu maari dambii. Ya Allah nu araarami nu maari dambii. كل عام وانتم بخير. رمضان نجاح ربي ربي قبل سناغو. آمين. آمين. ربي نواغو. آمين. صومني رتقبل ربي نواغو. آمين. نجاح صومني نجاح فتاتي راجع بلا ربي نواغو. آمين. خير ربي والنواغرسي. آمين. خير ربي والنواغرسي. آمين. Maatiin baatii quraanaati quraaniin dhaabbatu ittuma kufamaa beeka karaatiin hin dhaabbatu warri quraanaa. Itti fufna biidni illaahi tabaaraka wa ta'aalaa martifadhaa hidhadhaa sabbata jabeeffadhaa waraansillee jabeeffadhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا باباتو، يا باباخو، يا أميتو، يا أباخو، نرنا الكنا تنكي ركو، تركنا الكنا تنكي ركو، يا أميتي يا نبتتي. سيدنا محمد بن محمد بن عبد الله، سيدنا محمد محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen keenya Islaamaa ayyaana rahmata Rabbi nagaan torbaan torbaan deebisee Rabbi nagaan isin deebiseera. Sagantaa keenya tarraan tanaa eegaluu duratti kalaama Rabbil Aalamiinaatiin eegalla. Kalaama Rabbil Aalamiinaatiin kan nu eegalu barataa markazaa Hasan Shaafii falyatafaddal. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Rijaala takbiiraa. Maasha Allah tabaarakallah. Isa keenya quraana kana keessatti fakkiisa oof rabbi isaa godhe jecha haala isaallee rabbi waan rabbi haa milkeessu. Sagantaa keenya takka lama inni eegalee jira. Sheekh Muhammad Saani nu wajjin jiran irraan tana insha Allah. Kanaan duratti har'a xiqqoo Ustaaz Jawaar Xalaseetii dhufuudhaaf hin mijoofneef du'aa oolaaf insha Allah rabbi isaa isaa fayyisu. Sagantaan keenya tartiibaan eegamtee jirti. Gaaf tokko beektaa jaarsa guddaa abbaa murraa jedhan shayxaanaa fi firoonaa waliin dhufe jedhan. Firoonni beektaa keessummaa shayxaana irra dhufeeti. Shayxaanaa firoonis walii ta'aniiti boodarra galgala Hoggaatu dhiite anatu dhiite shayxaanni firoonaan ni galaa. Haa taa'e famanii wallaahi kiyaanii koltaa. Laa wallaahi ani ni galaa aduun dhiite ni jira. Ni galaa jennaan yaa boo kadhate firoonni. Wallaahi sirraa hin qaanfadhe malee ani dhugaa yoo siime ati shayxaanaa si hojii ati firoona si hojii bulee booda musiibaan asin lubbuudhaan sodaadhee. Hayi ati abbaa iblis guddaa taatee ana firoona sababaa kiyyaan musiibaan si buute jennaan. Ambar namaan jallise malee akka keetti rabbummaan himannee jedhan. Akkasi sagantaan itti aantu barsiisaa keenya Burhaanuddin walaloo nu dhiyeessan insha Allah kan itti faddal mashkuura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hin dhageenye. Duraan dursee Rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka khayriitti waliin nu qabe alhamdulillah jecha. Guyyaa har'aa kana gaa guyyaa 4-5 booda insha Allah keessummaa kabajaa taas deemu jira. Mee nashiidaan an qabadhes gaa waa'ee soomanaarraahi nashiidaa tanaa wajjin turtii gaariin isiniin jira. Soomana soomana baatii Ramadaana اشتقنا لك أهل رمضان أهل رمضان صومنا صومنا باتي رمضان اشتقنا لك أهل رمضان أهل رمضان صومني خونون في خير ليه والدين كابي يا ربي مولانا نسخانني بلغنا رمضان بلغنا رمضان صمني باتي أراراما هنا جناتات خستي بناما عبادات بيسا قلقالف كناما قلقالف كناما باتي خيري باتي بكري باتي قرآن ليلة القدر يا ربي يا ربي نوم الكيس نفخني ما أدري نفخني ما أدري صومنا صومنا باتي رمضان اشتقنا لك أهل رمضان أهل رمضان يا أخي يا أختي دعائي تبيسي وسمنا دي قس في الرافة جيسي توبتلو توبتلو توبة هدم نيسي توبة هدم نيسي لبنتو هويتي سيلكابو يوسخدي يا ربي وان أبو نونغورين نونغورين والراخرادابو والراخرادابو يا ربي يا أرجى وهندا هرك خيتيرا أمرنتي كفوتا نفرارامي ديلي تنيا نفرارامي ديلي تنيا صومنا صومنا باتي رمضان اشتقنا لك أهل رمضان أهل رمضان اللهم بلغنا رمضان. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو سجلسة وأنا ما كنت ما شاء الله تبارك الله. Ustaz Zaman saja lagi jadi. Ani kemudian kan makhluk bersyukur tadi kata ni. Tapi kita mana aja memoristi tadi. Akbar. Karena apa dengan sisi apa tadi masih nanti di sini jauh ini jauh sih kurang. هذا كان سي شيخ حنا خبرنا جالتنا شيخ محمد ثاني فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. السلام عليكم. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عياذا بالله. ثم أما بعد، Obboleeyyanii fi obboleettoowwan, ammaas itti deebi'ee salaamtaa laamunaa lamaa ta gosa lamaatiin isin jiraachisa bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Takka ta warri jannataa waliin jiraachisu. Warri jannataa salaam waliin jedha ammas: دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. Yeroo ni jirtu nagaya, peace, salaam. Taanta mu'minni muslimtoonni waliin jiraachisu: assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. السلام ورحمة الله وبركاته. Ta jannataa sunis warra jannata dhaqu nu godhee Rabbi warra isiidhaan wal jiraachisu Rabbi nu haa godhu. Warra achi keessatti salaam waliin jiru warra sanirraa nu haa godhu. Jannata illee sadarkaa ol aantu san Rabbi nu haa jiraachisu, nu haa teessisu. Har'a odoo eegalle duratti Sheekh Juhar nurraa ulus jedhee, nurraa da'iifee, nurraa dhukkubsatee. Sheekh Juhar jechuun جزاه الله خيرا لا نزكيه على الله، جندي المجهول، يعني an unknown soldier, askara hin beekamne. Abbaa ilmaan sadii, ijoollee qaraasisuufis jira. Markazan kana asii fi markaza hifziitis tooyyatu nama akkasiiti. Nama nashaata bakka tanaatiin dhaabbatu. Mee eegalaa irratti guyyaan guyyaa jummaati, salaata asriidhaa booda Rabbiin akka nu fayyisu isaan eegalee dhukkubsatuma keenya hunda, muslimaa hunda akka Rabbi nu fayyisu du'aa haa godhu. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تشفيه شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا رب العالمين. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستعين. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العلى ان تشفيه شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضى المسلمين يا رب العالمين، اللهم اشف مرضى المسلمين يا رب العالمين، وارحم موتى المسلمين يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفه عين واصلح لنا شاننا كله لا اله الا انت. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Hayyee, as jirra guyyaa 27 Sha'abaan, أخطر أسبوع jaan ulamaan. Sha'abaan irraa torbaan irraa boodaa kun torbaan irra hamaadhaati jaan. Baatummaan guutuun ta namni hedduun irraa dagatu Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Rajaba fi Ramadaana jidduu ta jirtu ammoo keeysaa hurni boodaa kun, torbaan irraa boodaa kun hedduu torbaan itti gaaga'amanii jaan yoo Rabbi nama sattare malee. Torbaan Ramadaanni seenuudhaaf ammaan gam takka hafe, guyyaa 3 yookiin guyyaa 2 beeka. Ramadaanni yookaan Isniina tahaa yookaan Tulataa taha yoo baay'ee. Yoo Isniina ta'e guyyaa 2 hafa, yoo Solaasaa ta'e guyyaa 3 hafa. Suniif warri soomanaa jirtan har'aatu isin irraa booda jechuu beeka. Insha Allahu ta'ala warra irraa qeebalee irraa Rabbi isin haa godhu. Ramadaanni seenuudhaaf akkasii hafe. Rasuulli keenya hadiisa tokko ni nuu eegala alayhi salaatu wassalaam. Shahrun fiihi laylatun khayrun min alfi shahr. Falaa yuhram min khayrihaa illa al-mahrum. Galgala tokko baatii dhufte tun ta Ramadaanaa tun ka galgalli tokko keessa jiru. Ka galgalli tokkichaan sun baatii afur baatii 1000 caala. Kan hongaadha nam tokkolleen guyyaa sun keessatti hin galgala sana hin hongaa'u jedha kanuma Rabbii kan gartee hongoo ifii fedhe malee hongaawaa malee. Suniif Rabbiin isin hin hongeessin. Hoggaan isin du'u anis keessumaan jira beekaa akkasi du'aa malee. Carraa dhufu jirtu tana namni hundinuu balleessaa ni dalaga. Dilii ni dalaga. Rabbal Izzaan subhaanahu wa ta'aalaa carraadha sii kenne. Carraa ati ittiin araarama fudhattu. Carraa umriidhaati tun fursatan umri. Ta galgala tokko keessatti waan umrii tee hundaa Rabbiin sii araarama. Ta soomana Rabbirra hisaabbatti fardi sunnaatti huu dhiisi taraawihaa fi salaatul leeylii fi hundatti dhiisi. Man saama Ramadaan hadiisni sahiha Bukhaari keessa jira. Man saama Ramadaan Abu Hurayraa odeessa. Man saama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Fardu Ramadaanuma namni Rabbirra hisaabbatee haala iimaana qabuun tawhiida guutuu qabuun soomane dilii asiin duratti ati dabarsite cufa sii araaramaa jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Carraan akkanaa eessa jirti? Sheeyxaanaaf carraan kennin, nafseedhaaf carraan kennin, karaa Rabbii as deebi'ii araarama saammadhuu carraa ajaa'ibaatiin dhufe. Rabbi achiin nu haa ge'u. Warra achi gahee irraa milkaa'us Rabbi isin haa godhu. Yoo carraa san dhaqqabne, ta amataa dhaqqabuu Rabbii beeka. Carraa Rabbiin nuu kenne tana, ta dhufaa jirtu hulaarra ta jirtu tana, farduma qofa sunnaa cufatti dhiisi hin godhinaa jechuu kiyyaa miti. Bareeddu sunnaa godhuunis. Farduma bichaa qaceelloo yoo soomatte. Qaceelloo jechuun akkami akka gaarii soomanuu jechuun hamarraa dhiiftee nama walitti diruurraa dhiiftee waan isa qotteessitu ofirraa dhiiftee Rabbirra hisaabbattee yoo soomante wanni asiin dura ati dalayde balleessite cufa Rabbi sii araarame. Yoo maqaa namaa taate malee haqaa namaa abbaa irraa wanni barbaadu qabda dhiifama gaafachuudha qabda. Ta akkasii saniitiitu nu as deemaa jira. Soomana jechuun ilaa nabiyya Allah Nuuh irraa eegalee Abdallah ibn Abbas hoggaa himu ilaa hanga rasuula keenyaatitti alayhi salaatu wassalaam ummata hunda irratti soomanni waajiba ture. Ammoo akkaataan inni itti akka inni itti waajiba tureetiitu wal adda. Isaan baatii hunda keessaa guyyaa sadi sadii soomanan. Sadiin bakka 12 meeqa 36 amatatti fardiin dirqama maal Rabbiin yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykumu siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum jedha. Yaa warra amane kan amananitti hin dubbatu Rabbiin itti dubbachaa jiru. Yaa warra amane soomanni sirratti dirqama godhame akka warra si dura dabre irratti dirqama godhametti sirrattis godhame. Nuti Rasuula keenya irratti alayhi salaatu wassalaami baatii takka soomanuudhaatiitu dirqama nurra godhame. Baatuma takka waan nuti umriin teenya gabaabduu taate akka Rasuulli keenya jedhutti alayhi salaatu wassalaami a'maaru ummatii maa bayna sittiina ila sab'iin wa qalluhum man yatajawwazu dhaalika jedha. Umriin ummata kiyyaa amata jahaatamii ilaa hanga 70ti. Avreejiidha beekaa gaa isiniif galaami kan dhibba gahus ni jira inni nuu jedhe alayhi salaatu wassalaam waa xiqqootiitu hangas bira dabra 70 bira waa xiqqoo dabra irra hedduun 60 achi gadittis du'uun ni mala irra hedduun 60 fi 70 jidduu dhumanii warri dur amata meeqa jiraatanii beektaa amata 900 faa amata 300 faa amata 400 silaa nama amata 500 faa jiraate amata 900 faa jiraate ati amatuma Hay amanni hanga duraa xiqqashaadha eegas booda amata 40 amata waa xiqqashu ibaadaa goonee wayii walitti dhihaatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka hir'ina nuti qabnuun san galgala tokkoon nuu qubbe waan umrii teenya guutuu galgalli tokko nuu guute Laylatul Qadri fuudhee keessa nuu kaaye baatii saniitiitu dhufaa jira baatii baatii hunda caaltu baatii isii keessatti qaceelfamni ilma namaa irra caalaan waa hunda irra caalu Akkamiin jettee waan hunda irra caalu maaliif jette jette dubbiin jette kaafamuun ooltu. Kalaamni Rabbii isii keessatti Qur'aanni. Waa hunda caaluu isaa jaa ulamaan Rabbal Izzaan subhaanahu wa ta'aalaa rasuula keenya. Ambiyoota hundarra isa caalchise. Shafaa'aa uzmaa ta guyyaa qiyaamaa isaa qaba. Samii dhabe. Ergaa isaa achi fudhatee jira akka salaataa fa'a. Hoggaa min baabi imtinaan waan akkanaa sii kenninaa sii kennine hogguu Rabbiin ju'uun isaan waan takkallee nabiyyoota hunda si caalchifte. Ummata kee ummata hundarra caalchifte. Guyyaa qiyaamaa hawdiidha sii kennine. Shafaa usma sii kana cufan jenneen. Quraana caala jechuudha himti yaa ulamaan. Maal je'een? ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Dhugumatti wallaahi si kenninee jirraa. Suuraa Faatihaatii fi Qur'aana. Faatihaanis Qur'aanuma jabeenya isiitii fi irraa kophaa baasee dubbate Qur'aana keessaa huma jirti. Ammas hoo Qur'aanni waa hunda caala jechuu kalaamni Rabbii wanni ibsu Rabban isumaan uume ammas gasiixee suuratul Israa'el dhufta. Rabban isaan subhaanahu wa ta'ala min baabi qudratihi alaa salbi ni'ma ni'imaa sii kenne tana sirraa fuudhuu hoggaa dubbatu rasuula keenyaan nabiyyummaan sirraa fuudha, shafa'aa uzmaa saniin sirraa fuudha, ambiyoota hunda caalchifamuun sirraa fuudha. Takkallee hin jenneen yoo feene san jara san sirraa fuuna hin jenneen yoo feene. Wala in shi'naa suuratul Israa'ii dhufta. Wala in shi'naa lanadhabanna billadhii awhaynaa ilayka thumma laa tajidu laka bihi alaynaa wakiilaa. Yoo feene ka wahyii si goone sun maali wanni akka Rabbiin isa godhe Qur'aana sun fuunaa. Qur'aana waa hunda caala jechuun maaliif nama tokko hogguu waa takka waa hedduu goote waan akkasiitiin sii godhe hoggaa jettu walillaahi al-mathalul a'laa fakkiin guddoon ta Rabbiiti tarraa olaantu waan xixiqqoo tana hin jettamu waan guddoo sun Qur'aana jettu guddoo jetta akkana hogganaa miti Qur'aana dirree guyyaa qiyaamaatitti Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaami Rabbal izzaa dura dhaabbatee ummata isaa kana salaata dhiisan jedheen himatu. Soomana balleessan jedheen himatu. Ni jallatu. Wahuma takka qofa irraa himata. Jabeenya Qur'aanaa hin fijan sunis suuratul Furqaanii gabbuun. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ergamaan Rabbii ni jaa Rasuulli ni jaa yaa Rabbi ummanni kiyya Qur'aana dagatee. Qur'aana dantaa dhabe, Qur'aana hin qara'ini, Qur'aana hin tooyyatini, Qur'aanatti hin dalagini wanni inni himatu tana. Sadeen kun Qur'aanni irraa ol aana jechuudhatti aayaanni Qur'aanaa sadeen kun ni jaa ulamaan. Namni hedduun caalma'iinsa Qur'aanaa guutuu dubbatu aayaata sadeen kana ahumatti irra kutaa jedha. Kan hedduu silaa irratti xiyyeeffamuu qabu caalma'iinsa Qur'aanaa nama beeksisuudhaaf sadeen kana jedha. Baatii Ramadaanaa suniitiitu isa keessa bu'e jechuudha. Akkamitti taqabballa? Halkanii guyyaa silaa waan irraa haasawamuu ta'u. Tawbaa gama Rabbii deebi'uun hayni namaa yoo sirra jiraate irraa galchuudhaan rahima maxxanfachuudhaan kanaani kheyrii dalaguudhaan amala kee jijjiiruudhaan wal zallamuu dhiisuudhaan zallamuu jechuudhaan akkuma bakka zallamuu dhufu yaa ma'aadi Rabbal izzaa sodaadhaa hoggaan akkana jedhamu warra isin as keessa jiru baanu yoo as keessa jiraattanis beekaa ka dhiiraa ka dubartii keessattuu jammaanii dhiiraa dubbiin jajjabduudha. Rabbi haa qajeelchu. Himannaa halkanii guyyaa nutti hiixaa jira. Ittaqullah Rabbi sodaadhaa jennaan. Warra nu dhaggeeffachaa jiru kaas jiruu fi ala jiru kunis keessattuu jammaata dhiiraa Rabbi keessa sodaadhaa. Jammaanni dubartii rakkatee jira. Dalagee maallaqa fida. Ilmoo yoo ni dhalla jenne nu ari'aa jedha. Maallaqa sun hiikita jechuufi. Yookaan hiika. Amma faa dubbiin achi kutteeti ayyaadan billaah ni ulfaattii jechuun ni dhiifata. Warra waan bakka Rabbiin itti ajaje dhiisee karaa biraa deemuu eegalee sadarkaa fasqiidhaatitti warra irraa goonee jira. Rabbi haa qajeelchu. Rabbii keessan sodaadhaa jedhe. Wanni sadarkaa duraatitti har'a isin yaadachiisuu barbaadu. Hattuu isin firraa eeguu qabdani Ramadaana keessatti. Ihdaru lusuusa fi shahri Ramadaana jedha ulamaan. Hattuulee Ramadaana keessatti irraa eeguu qabdu. Kanarraa hattuu jaha hima ulamaan. Ta duraa televiziyoonaa jedha. TV jala teessee yeroon hanqanaaf dabreen beektu. Yaa miskiina, yaa miskiintitti, yeroon san hangam takka qaalii ni beeytaa? Yoo yeroon san yeroo hulaan samiidhaa banaadhaa, yeroo Rabbiin nama araaramu taate hoo maaliif beeyta? Yeroo tee TV dura teessee hin dabarsinii. Hadaraa if eeggadhuu. Hattuun duraa TV dha. Isarraa if eeggadhu. Rabbi warra waan dhaga'ee dalage isin haa godhu, warra eeggatuus Rabbi isin haa godhu, warra firraa eegu qophaawee waan takka hogguu beekte qophooytee firraa eegdaa miti, warra akkasi qophaawee firraa eeguu Rabbi isin haa godhu. Hattuun lammeessaadhaa al aswaaq magaalaadha. Magaalaa keessa deddeemtee kanaas laaltee kaanis laaltee keessattuu jammaata dubartii faadha hedduu laala. Yeroon ati akkas gootu sun baatii Ramadaanaa kan namni isii keessa hoongaawe. Hongaawe jedhee Jibriil abaare. Rasuulli gaaf tokko alayhi salaatu wassalaami minbara irra ol koreeti faqaala aamiin. Lammeessa ammaas ol baheeti aamiin jedhe. Sadeessaa ol bahee aamiin jedhe. Gad bu'e. Sahaaboonni ni jedhanii yaa Rasuula Rabbii hoggaa kan ol baheeti muhaadaraa da'awaa godhee gad bu'aami. Maaltu argamee yaa ergamaa Rabbii? Arra ol baateetuma aamiin aamiin jettee gad baate waa takka hin dubbanne. Duba Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaami Jibriiliin na dhufee jedheen yeroo teenyaatiitu cehaa jiraatiin afaanuma keenyaan nu hiika. Aayata Qur'aanaa malee hadiisa afaan keenyaan godhuun ni danda'ama. Aayata Qur'aanaa immoo nassuma isaa san qaraateeti hiikta malee hin ta'u. Dhufeeti namni baatii Ramadaanaa dhaqqabate Rabbiin baatii san keessatti isaan araaramin rahmata irraa Rabbi isa haa fageessu jedhe. Kan araaramin jechuun maal jechuudha? Ka kheyrii hin dalagatin, ka yeroo isaan saammatin, ta yeroo isiin saammatin, ta ibaadaan godhin, ta sooman akka gaariitti hin soomanin, ka sooman akka gaariitti hin soomanin, soomanuma aadaa, nyaatumaa fi dhugaatii dhiisanii nyaata gosa adda addaa qopheessanii nyaatanii nyaatanii garaa if guutanii ittananii yeroo ifirraa dabarsan ka akkasii godhe jechuudha. San Jibriil du'aa itti godhee abaare. Suniin Jibriil du'aa'ii Jibriil san jalaa aammiin jedhee jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ammaas Sadarkaa lammeessaa ol baheeti aamiin aamiin je'ee gad bu'e. Ta lammeessaa sunitti Jibriil ammaas akkana je'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni haadhaa abbaa isaa isaanii dulloome isa bira dulloomanii Rabbiin isaan araaramin isa sababa isaaniitiin ka jannatan argatin rahmata Rabbiitirraa Rabbi isa haa fageessu jedhe. Aamiiniin je'e isaaniif kan tolin jechu isaan kan maxxanfatin. Sadeessaa nama maqaan kiyya isa bira dhawame. Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wa sallam. Ka nagayaan rahmata narratti hin buusin, ka maqaan kee isa bira dhawame, ka rahmata sirratti hin buusin, Rabbi rahmata irraa isa haa fageessu jechuudha. Aamiin jee. Du'aa'iin tun ta nuti goonu hin se'inaa. Du'aa'ii Jibriil mootii malaayikaa samiidhaa irra guddaa malaayikaa samiidhaa godhu. Ka ashraful anbiyaa'i wal mursaliin aamiin jalaa jiru. Akkam laalta? Wanni hulaan isiidhaa banaa bar du'aa'ii qeebalamtuudha. Suniif baatii akkasii sanitti ta Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaami akkana nuu ibse akka isiirraa akka faayidaa argannu akka kheyrii irraa argannu ibaadaan hundi takka hogguu dalayde kudhani 10 irraa hanga 700ti soomana malee. Anaa tiyyaa jedhe Rabbal Izzaan Hadiisul Qudsii keessatti soomanni nam tokko laa malaayikaan hin beeytu laa ergamaa Rasuulli keenya illeen hin beeku alayhi salaatu wassalaami Rabbal Izzaa malee sawaaba isaa maaliif soomana keessa sabri barbaachisa soomana keessatti ikhlaasaatiitutu jira sii fi Rabbi jidduu bar achi dhokattee nyaatee dhuydee deebi'uu dandeessa anumaatu galata galchaafi jedhe. Baatii akkasiitiitu dhufu jira baatii sadarkaa shahiidee nama geessitu. Manaama tokko namni arke gaafa zamana Rasuulaati beek alayhi salaatu wassalaami hadiisa ni dhufe sadarkaa hasaniititti ol baasan hadiisa sun maal jedhe Abuu Xalhaa radiyallahu ta'ala anhu isaa manaama arke nam lama saahibbani wali jaboodha tokko jihaada dhaqeeti jihaada du'e kaan isa hin duune amata tokko isa booda taa'ee du'e. Jara lamaan suniin manaamaan arkee jeen Rasuulaan. Kha isa booda amat tokko taa'ee du'e kanaatiitu kha jihaada du'e san dura jannata seeneen arke jeen. Manaama Rasuulaa jetaa beeki gaa alayhi salaatu wassalaam Rasuulli je'een hay inni soomana tokko isa guutuu isa booda hin soomanne jeen. Dhaggeeffadhu sadarkaa soomanaa hangi kun bichaan ni je'a jaa ulamaan. Salaata hangana hanganaa riwaayaa keessatti isa booda hin salaanne. Jannata dura seenuu miti darajaan isaan lamaan jidduu jirtu kamaa beyna samaa'i wal ardi jeen akka dachii hammas takka shahiidee beeki kaan jihaada du'e. Amrii soomanaa hangas takka jabduudha. Warra eeggatu irra Rabbi isin haa godhu. Hattuu lama himnee nimma meeqa himne? Lama inni. Hattuun sadeeysaadhaa as-sahwi al-qaaxiraadha. Taraawii salaattaa isaa jennu taraawii irra deemtee teeysee haasoytee turtee yeroo balleessite. Gizee silaa halkan bakka sadii kaayanii sulutul leylil aakhir sadi gama tokko sadeessaa tokko sadaffaa gama boodaa gizee silaa Rabbal izzaan gad dhufu samii addunyaa tana jalla fi ulaa kamaa yaliiqu bi jalaalihi akka isaan maletti gizee sin silaa salaata tahajjudaa salaattee salaatul leylii Rabbii kee kadhattu qaaxiraa duraan teeyse sun hin dhabdaa. Gariin illaa man rahimallah itti fufeeti wallee sumumaa'u dhabataa gizuma sun guchi sa'a 2 fi 3tti guchi dheessite gusuma waa nyaatee ciisee hattuu jabduudha jedhan qaaxiraas firraa eegaadha. Taraawii salaatte gadi rafi. Hattuun afreessaadha 90% dubarti laalti. Ala waadaadha jedhan. Birraa eegi yaa obboleettii kiyya. Ala waadaa seentee Qoonqoo adda addaa bareechitee, nawwactee, gosa adda addaatiin, naamunaa adda addaatiin baaftee heddummeessitee lafa guuttee sa'aa hedduu achi keessatti irraa balleessita. Hattuudha jedhan. Kheyraata tee si jalaa hatu jirti yeroon san. Hanga silaa gad teessee astaghfirullah yaa Rabbii kiyya na araarami jettu. Takkittiin ati odoo hedduu odoo jettuu karaa takka astaghfirullah astaghfirullah waan ta'e sun gizee Rabbiin qeebalu irra bu'uudhaan marata si ol sii kuttu. Gizee teessee silaa Qur'aana qaraatu san dhabde. Suniif Ba'aa tokko lafaa fuudhu, ka 30 irraa fuudhu, ka tokko hallayya darbu. Gaafa ijoolleetu kana jedha. Osoo niyuun qara'in ni beeytanii. Ba'aa 5 lafaa fuudhu, ka 30 irraa fuudhu, ka tokko hallayya darbu jenna. Achi bira dabarsuu beeku silaa hin fedhu isin irratti sadii afree isaatii jira. Maal inni beeytanii hibboo jennee jenna gaafa ijoollee. Hikma qabdi asitti. Shanan kanaa ni fuutaa, ilkee 30 irraa fuudha arrabaa fuudhee gad darba. Sanii jettee yeroo tee hin balleeysinii ee nyaachuun gaariidha. Ammoo waan adda addaa yeroo qaalii namni marxifatee ka hadiisa qaraasisu hadiisa ni kaaya. Kitaaba adda addaa fiqi shar'i hunda ka qaraasisu Qur'aana bichaa qofa irratti babbaha saammachuuf baatiin baatii Qur'aanaati. Suniif waanuma barbaachisaa tahe malee gosa 5 6 7 yeroo hunda suniitii miti obboleettii tiyya. Yeroo tee alawaadaa keessa firraan balleeysinii jennaan. Yeroon qaaliidha. Hattuu alawaadaan hattuudha. Firraa eegii sin hatin soomana sin hongeessin jennaan. Hattuun shaneessaadha ta Ramadaana keessa firraa eeguu qaban. Alhaatifu jedhan. Telefoonaa jedhan. Isa ol fuunaan hanganaan irra taa'ee hin beektu. Hanganaan haasawee hin beektu. Yommuu egaa haasawini sun achis dabarsee nama walitti diruu fi hamaa fi qiila waqaalatti achi kute. Achi dabartee huyi hadiisa Rasuulaa ka Abu Hurayraan odeesse sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu an Abu Hurayraa an Abi Hurayraa من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Namni jecha cubbuudhaa ka akka hamaa, ka akka namii nama wali ka akka hamachuu, ka akka nama walitti diruudhaa, ka akka kijibaa namni kana hin dhiifne Rabbiin shaggara haajaa irraa hin qabuu nyaataa fi dhugaatii dhiisuu isaatirraa bakka san si geessa suniif hattuu jabaadhaa tilifoonniniis firraa eegii yoo waan fardiidhaa taate godhi nuqxaa to the point waan hanqa dubbachuu feetu san haajaa ta'e bahi rahimaan itti maxxanfachuu taatu maxxanfadhu surii itti gootuu taatu itti godhi yaa salaam guruppii gaafii takka irratti waan ajaa'ibaa Hoggu hedduu jam'aata dhiiraati warri gaafate gaafii sun. Ni soomannaa, niyyannee, qophooynee, waa takka bichaa maal waa qabdii, ani ni hunda dhageenye takkaa nama gaafadheetiin bare, janaa janaadha moo jana jana waan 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 jedhan. Takkittii tana goona dubartii jaalannu wajji waan akkasii san hangas yoo goone maal qabdii, bira hin jirruu telefoonuma irratti akkas goona, wayaa khasaaraa. Soomana keessa ati karoora san kaayyattaa? Deebifneefi. Rabbi isin haa tissu. Sun soomanaa miti soomana irraa alattis haraama. Ajnabii ta nikaa ta'e hin qabne wajjin waan janjanaa fi jinni jinnii jettu waan feete maqaa itti baasi. Sheyxaana sheyxaana jettus haraami. Famaa baaluka fi Ramadaan. Duuba Ramadaan keessatti daranuu nurra haraami jechuu qaba baatiin akka diriiqa 40 keessatti. Suniif wa iyyaakum wal haatif fahzaru. Telefoona eeggadhaadha hattuu jabaadha. Karaa saniin isin hata. Sheyxaaniniis hidhame jedhan. Sheyxaanni cufti hin hidhamne beekaa. Maradatush wasuffidat maradush maradatush shayaaxiini jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Jara gurguddaa jara jajjabaa qofaa hidhame xixiqqaan ni jira. Irra ida'amtee nafsee teetii jira ammaas. Nafsee tee tara babizzaan hoggu 11 itti kadhatee kakatee namni isii qulqulleeyse milkaawe jedhu suuratu shamsi keessatti sunis ni jirti. Suniif marxifadhu. Qabxii teenya irra deebi'uudhaaf soom. Telefoonni hattuudha, jabaadhu ofirraa eegi, ka dhiiraa ka dubartii. Jaheessaan doynummaadha. Sadaqachuu si dhorka. Karaa Rabbiitii irratti. Baatii Ramadaanaa keessatti sadaqachuun sawaaba gurguddaadha qabdi. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaamii arjaadha. Irra arjaa namaati. Hoggaa Ramadaanni dhufe qilleensa akka gaarii ceetu bubbiftu sanirra arjaadha jedha. Suniif doydummaanis hattuudhaaf irraa eegi jedha. Asirratti waan warri gartee hayyoonni hikmaadhaa himuu isin addunyaa kanarra namuma jahaa jiraata jedha. Jeeyna, luyna, arjaa, doyna, gabna, gowwaadha. Hin jiru hangasuma namni addunyaa kanarra jiru jedha. Cufa akka itti wajji jiraattu beekuudha qabdaa jedha. Jara sadeen booda hojii kana je'e kana Rabbi isin hin godhin. Luynaa fi doynaa fi gowwaa sadeen kan Rabbi isin haa godhu. Akka itti hojii jiraattu jedhan. Jeeyna qubumatti hin laannee jedhan, hin danda'u jedhan inni. Sin dhiisu. Qubatti hin laatin, hin dareemin, hin bir'atin, dubbiitti hin barbaadin. Nagayaan wajji jiraachuu dandeessa jedhan. Luyna hoo deemi bakka lolaa, bakka akkasii kana goona hin ji'iniin. Hin sodaataadha inni. Nagayaan wajji jiraatu yookaan silaa dheessa jedhan, sitti hin dhiyaatu. Arjaa hoo jedhan. Yoonni si haajamee waa si gaafate hin dhoorkatin, inni kasaa si seha, inni arjaadhaa miti. Yoo ati dhoorkatte ganaa muramta dhabda. Hin dhoorkatin jedhan waan inni si gaafate. Doyna hoo wamuma nan kenni, haajamtee lubbuun eeyyuu si dhufte wamuma kadhatin jedha, bulii si biraa badda, walitti hin dhiyaatan, saayummaan teessan badde, nagayaa wajji jiraattanii jedhan. Aaqila hoo kijibatti hin himinii jedhan. Itti dhaqqaba si qabu jiraata, ganaa kijiba san sirraa agarraan bulii wal dhabdan. Inni aaqila waan kijiba itti fiddu kana, dubbii tana nama fahamu, nama hubatu, nama beeku kijiba itti hin himin jedha, wajji jiraachuu saahibummaa yoo ni feete. Gowwaa hoo iccitii itti hin himinii jedha, sirrii itti hin himinii, gabaasee facaasanii. Haala kanaanii jara jahan kana wajji jiraachuu dandeessaa jedha addunyaa. Nama jahan kana kan warri addunyaa kanarra jiru. Sadeen faallaadhaa sunii miti, jeeynaa fi gabnaa fi arjaa Rabbi isin haa godhu. Hunda keessanuu hunda jara kana Rabbi isin haa godhu. Adda bara. Torba isa jirraa mi hattuu torba isaa bira jirraa beekaa. Isiniin gaafadha, hattuu torbanuu kan saddeet jahanuu hogguu lakka. Jahaffaa jenne, torba isaa bira jirra. Torba isaan almajaalisul khaaliyaa an dhikrillah jedha. Teessuma nama hojii teessu bakka Rabbiin itti maqaan dhawamu hattuudha, bakka sanii sitti hin dhihaatinii jedha. Hattuu soomana si hattu. Achuma teessee odoo itti hojii haasoytuuti warri deemee dalagatu naggadatee qote si bira. Ati bakkuma sanii hafte. If eeggadhu, dhiira haa taatu, dubartii haa taatu, bakki ati namni itti wali qabamtee hojii teessu. Ramadaana taatu, Ramadaana malee taatu, keessattuu yeroo Ramadaana keessa yeroo waa xiqqoo carraan san akkas hin dabarre jechuudha. Rabbiin carraa sii kenne. Carraa jiruudha. Hattuun torbeessaa sunii jedha. Dhiifama, eegala irratti hattuun jaha jennee ol kuttii wajjin hattuun hedduu. Hanga jaharraa rabbi jennee ammoo man dhaabbannu. Jabaa hattuu irra guddaa karraa oliitti dhufu deemna. San irra xumurra. Karra maagii saddeeteessaadha. Akbarul lusuus, mooticha karraa olii hattuu irra guddaa, attawaasulul ijtimaa'i, social media eeggadhu siin jedha. Feesbuukii irratti guchi baate sa'aa 3, sa'aa 4, sa'aa meeqaataman kana kutteen beektu. Wa anta fi khasaara, ati khasaaraa halaaka keessa jirta. Gizee jeynoonni itti dalagachaa jiru, dhiira haa ta'u, dubartii haa taatu. Gizee warri milkaa'u itti milkaawaa jiru, carraa akkasii dhabaa jirta. Karra guddaadhaa kana ammaan karoora kaayyadhuu jedha. Ammaan karoora kaayyachuu qabda. Qur'aana hangam takkaan qara'a baatii Ramadaanaa tana? Ammaan eegaluu si qabda. Guyyaa dura soomanni seena juuzii 10 qaraatee ganaa achitti firraa darbitee biraa kutuudhaa miti. Khayrul umuuri adwamuhaa jedha Rasuulli, irra caalaan amriidhaa waan itti fuftee gootu. Hamma itti fufuu dandeessu. Juuzii 3 yoo jettees, 4 yoo jettees, 5 yoo jettees, hanga dandeessu guddifadhu. Karoora kaayyachuu qabda. Jara hanga kana cufa hunda isaanii firraa eeguu qabda. Anas yaa kanin si kan yoo firraa ballama mataa kee, eenyu isinirraa namni ballama seenu baatii Ramadaanaa tana Feesbuukiin seenu jeeni jira? Mee harka baasaa. Aboo, Akka Rabbiin laqad radiyallahu anil mu'miniina idh yubaayi'uunaka tahta shajarati fa'alima maa fi quluubihim. Mu'mintoota irraa Rabbiin jaalatee jedhe warra gartee sulhii Hudeybiyyaatti. Rasuulaaf ballama seene. Idh yubaayi hogguu akkamii araarameef Rabbiin irraa jaalate? Araaramuu irra guddoodha Rabbiin sirraa jaalachuun. Yogguu akkami? Idh yubaayi'uunaka hoggaa isaan ahadii sii seenan. Rasuulaan ja'a Rabbiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam eeysattoo tahta shajarati muka jalatti. Warra har'a asitti harka ol baase warra Rabbiin irraa jaalate irraa isin haa godhu. Asitti ballama seene. Eey hoguu isaan ballama seenan amma asrii guyyaa jummaadhaa eeysatti hoo wirtuu markaza quraanaa magaalaa Qaahiraa Masritti warra Rabbiin irraa jaalate irraa Rabbi isin haa godhu. Hinduutan waan akkan taatan Obsaa, muradhaa, ammarraa firra kaayaa. Rabbiin si gargaara. Anas ibnu Nadr jedhaniiti sahaabaa Rasuulaati radiyallahu ta'ala anhu guyyaa lola Badrii itti dhiyaatu. Maal jedhe? Yoon gana lolli dhufe waaniin an dalagu Rabbi na arguuf jiraata jedhe. Guyyaa lola Uhud ni dhaqe. Lola Uhuditti timira tokko harkaa qaba. Anas ibn Maalik kan odeessa jedhan. Kana nyaadhee fixuun yeroon dheertuudha yeroon qabuuf jedhe tokkicha kana fixuudhaaf. Maaliif jennaan inni la ashumu raa'ihata aljannati min qibali Uhud. Uhud duubaahi janna mina urgaawaa jira jedhe seefi isaa baafatee itti seene. Hanga fixu fixee fixee isaas ajjeese mushrikni. Qaama isaa keessa waraanni bakki waraanamee fi waraanaan haa ta'u Gooboon haa ta'u, wanniidhaan xiyyaan haa ta'u, bakka 80 oli jedha Anas ibnu Nadir. Namni tokkolleen isa beekuu dadhabneeti obboleettiin isaa quba isaa kanaan beeyte jedha. Nuti hoo qabxiin ani itti dhufuu deemu wanni godhuu qabnu ballamni amma seenne kana tokko. Ramadaana bara dheengaddaa akkatti dabarsite if beeyta. Akka yaa Rabbi Ramadaana kanaa iddoo na geesse na arkuuf jiraattaa ballama keessi fi Rabbi jidduu seeni. Rabbiin si gargaara, Rabbi isin haa gargaaru. Rabbal izzaan isin haa gargaaru. Rabbal izzaan isin haa gargaaru. Rabbiin warra nagayaan achi gahee irraa milkaa'u irraa isin haa godhu. Rabbi jeeyna isin haa godhu. Rabbi arjaa isin haa godhu. Rabbi aaqila isin haa godhu. Rabbi ilmiidhaan isin haa badhaasu. Ilmii ittiin dalagan ta amala qabdu Rabbi isin haa badhaasu. Khayrii addunyaa akhiraa Rabbi walitti isin haa qabu. Khayrii wali addunyaa akhiraa Rabbi walitti isin haa qabu. Rakkoo isin jirtu Rabbi isin irraa haa kaasu. Gammachuu addunyaa akhiraa Rabbi isiniif haa kennu. Ka fayyaa hin qabne Rabbi haa fayyisu. Ka dhukkubsates Ka dhukkubsates Rabbi haa fayyisu, ka fayyaa hin qabne Rabbi haa fayyisu, ka du'eefis Rabbi haa araaramu, ka rakkate Rabbi haa furu, ka cinqate Rabbi cinqii haa baasu, rizqii khayriidhaan dalagattan Rabbi isin bira haa guutu, rizqii khayriidhaan dalagattan Rabbi isin bira haa guutu. Tanumaa tana jidduu yaadachiisuudhaaf warri taraa dabarte if qabdan markaza hifzii ka gadiitti kan fidin warri fidan jazakumullahu khayran kan fidinillee jazakumullahu khayran arra firraa kennaa. Wanni sun jammaata dubartii bichaan laaltu jammaanni waan hifzii kalaama Rabbiiti Qur'aanaati jammaata dhiiraatis Isiniis ammaan dura jannata hin seenne, jannata barbaaduma jirtanii, waan Rabbi isinii kenne eega jalaatitti yoo niin jettanii irraan hongaawinaa jechuun dirqama keenya isin yaadachiisuudhaafi Qur'aana bira dhaabbachuudhaaf jarri keessatti birmatanii turanii san yaadachiisuma sunii waan yaroon nu arihaa jirtuuf maghriibni dhufaa jiruuf biiznillaahi tabaaraka wa ta'aalaa ka heeruma barbaaddus Rabbiin jaarsa saalih haa kennuuf. Ka fuudha barbaadus jaartii saalih Rabbi haa kennuuf. Ka ilmaan qabus ilmaan isaa saalih haa godhuuf. Ka ilmaan dhabees ilmaan Rabbi haa kennuuf. Zurriyyaa teenya Rabbi nu haa tiiysu. Dubra keenya haa tiiysu. Dardara keenya haa tiiysu. Manguddoo teenya haa tiiysu. Haawwan keenya Rabbi haa tiiysu. Obboleeyyan keenya Rabbi haa tiiysu. Obboleettewwan keenya Rabbi haa tiiysu. Isiniin eegalee warra nu dhaggeeffachu jiru hundaa Rabbi haa tiiysu. Muslima hundaahuu Rabbi haa tiiysu. Waan as isinii du'aa'ii goone kan isaan hundaafis Rabbiin ni danda'a inni arjaadha Rabbi haa godhu. Akkasi gaa'ii gabaabdumatti hattuulee arra waan Ramadaana galaleessaa torban dabre dubbanne arra hattuu tanaatiituutu bukkee nama godhaa jedha ulamaan irra ta'anii torbaan dabre akka gaariitti xiinxalanii himan hattuulee irraa hedduu hattuuni saddeettan kana akka jabaa yaa diinii dura musalsalaa dhufa keessattuu dubartii maan dardarri sunoo godha. Waan sanii jira maas waan lafa dhiitan san maal jettaniin kubbaadha moo maali wanni kuratul qadam hattuu dhiira sunii hata irra hedduu dubartii musalsalaa hata hundi as keessa jirti gaa TV jennaan takka takkaan lakkaa'uu hin dandeenye achi keessa jirti Rabbi isin haa tiissu if eeggadhaa warra ifiinis if eeggatee ilmaan isaaniitiif illee fakkii ta'ee saahibban isaaniitiif illee fakkii ta'u ka dhiiraa ka dubartii hunda keessa warra sunirraa Rabbi isin haa godhu warra sodaa Rabbiitiin Ramadaana keessaa Giraajuweetii digirii san warra fudhatu Rabbi isin haa godhu. Maaliif? Rabbiin aayaata yaa ayyuhal ladiina aamanuu kutiba alaykumus siyaamu kamaa kutiba alal ladiina min qablikum la'allakum tattaquun jedha. Wanni achirraa baataniin sodaa Rabbii haa taatu. Sodaan Rabbii Rabbiin sinqii takka addunyaa tanarraa fudhadhaa hin jenne Quraana keessatti. Sinqii waa takka bicha. Watazawwaduu fa inna khayra zaadi taqwaa. Sinqeeffadha irra caalaan sinqiidha sodaa rabbiiti jedhu. Warra sodaa rabbii qabu rabbi isin haa godhu. Warra sodaa rabbii qabu isin haa godhu. Uffata sodaa rabbii rabbi isin haa uffasu. Uffata gammachuu rabbi isin haa uwwisu. Uffata khayrii rabbi isin haa uwwisu. Uffata khayrii rabbi isin haa uwwisu. Uffata sodaa rabbii rabbi isin haa uwwisu. Umrii keessan keessa barakaa isin haa kaayu. Ilmaan keessan keessa barakaa haa kaayu. Ilmaan keessan keessa barakaa isin haa kaayu. Horii keessan keessa rizqii keessan keessa barakaa rabbi isin haa kaayu. Jiruu keessan keessa barakaa rabbi haa kaayu. Ibaadaa keessan keessa rabbi barakaa isin haa kaayu. Iimaana keessan keessa barakaa rabbi isin haa kaayu. Jaalala rabbiitii fi ta warra rabbi jaalatu ergamaa rabbii jaalatu rabbi isin haa kennu. Jaalala rabbiitii fi ta warra gartee ergamaa rabbii rasuula keenya jaalatu warra isaan jaalatu ka jaalatu jaalala san rabbi isin haa kennu. Addunyaa akhira gammachuu isin haa kennu. أعزكم الله بالذل إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم شيخنا. Warra waan dhaga'ee itti fayyadamu rabbi nu haa godhu. Sheekha keenya waan takka hambifne ittuma dalaguu qofaaf malee gosa hedduu nu dhaaman warra itti dhaga'ee itti fayyadamu rabbi nu haa godhu jechaa sagantaan teenya inshallah itti fufaa jirti. Sagantaan kanatti aantee obboleeyyan keenya shamarrantu nashiidaa nu dhiyeessa. Shamarran warri nashiidaadhaan nu dhiyeessa inshallah. Allahu Akbar jaajaa. Warra akka kalimaa nuti jedhani. Nama guddaa nama guddaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ما شاء الله. Waa meeqa galtee halkan guyyaa osoo je'in ana lafatee nama si kenne hundaanuu bartubbatamtee nu guddisuudhaaf baay'ee cinqamtee nu guddisuudhaaf baay'ee rakkattee. يا بابا خوما جئتني معك خير Osoon gaayin kan jijjiirte ani mataa kee garoo baatee buutee nu soruuf jettee guddina keenyaaf yaadaan cinqamtee guddina keenyaaf yaadaan cinqamtee. Yaa mamaa too yaa babaa koo yaa ummii too yaa abbaa koo narraan arginaa cinqii bira koo. Takkaan arginaa cinqii bira koo. Jazaan kee guddaa ummintoo otoon si filadhee lubbutoo sitti xiqqaataa jirumtoo firdoosii galchii rahmaan ummintoo jannata galchii rahmaan ummintoo. Yaa babaa faaya jiru ati naaf onneef jiru yaa babaa faaya jiru ati naaf onneef jiru du'aa'iin siif godha yaa babaa hangan jiru yaa rahmaan baadhaasi baba koo guyyaa baruu rahmaanuu gammachiisi jannataan guyyaa baruu yaa mamaa too yaa babaa koo yaa ummii too yaa abbaa koo narraan arginaa cinqii bira koo takkaan arginaa cinqii bira koo yaa namni haadhaaf abbaan jiran lubbuunii khadamachuu kabadaa osoo jiranii kabaji jiraadhu hin tuffatinii ja'anii nuuf dhaaman rasul aminii miila sanii jaalaan jiroo jannanii miila sanii jaalaan jiroo jannanii. Yaa ummiti yaa ati naaf hidda lubbuutii si dhabuun danda'uu hanga ibsuutii naaf jiraadhu ummii jiru rahatii naaf jiraadhu ummii jiru rahatii. Way abbaa koo haqni dhokotee namuu haqa kee baay'ee dagatee rooba caamaa keessa bobbaatee utubaa jiruuf kan hin uftatee utubaa jiruuf kan hin uftatee. Yaa Rabbi yaa mootii muraada isaa guutii imanaaf sabriidhaan qalbii isaanaaf guuti. Yaa Rabbi yaa mootii muraada isaa guutii imanaaf sabriidhaan qalbii isaanaaf guuti. Yaa maamaati. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. Ijoolleen aboo si wajji waraabee kan beekan. Wani na gaama bilistii na biyya. Warra waan isaan jahan kana fayyadamu rabbi maa godhu. Himaa kana beektaa nama dhabee beeka malee himaa aadaa abbaa amma nama dhabee beeka. Inni bara jiru beeku himaa aadaa kana yookaan immoo barreessi beeka. Ilaan gammaa tanaatti wanni nu sheereessu magaalaa tana. Warra aadaa abbaa fi katama biraa rabbi haa godhu jechaa sagantaa ta'e wantoota jirti sheekha keenya gara godhu naa dheeressu. Ustaaz Joonas rabbi haa fayyisu. Gaaf tokko beekta biyya ammatti yaa'an kanatti biyya Ameerikaati nama keenya nama gurraacha muuzaan deema faantichi jaldeessa qaba qalama beekanii jaldeessa kana bira kaa'ee ala taa'u jira. Sagaraan gaa biyya faranjii sanatti ta dhaabbatee itti fitaan gurraa jechuun wata kaan jira. Mana sagaraa kanaan jira muuza kana naa qabi jee bira kaa'ee jedhani. Hanga inni sagaraa seenee baga ba'u jaldeessii muuza nyaate. Hoggaa gabba'u gurbaa dhaabbatee muuzaan bira kaa'ee jennaani mucaatiin keessa kanaan nyaatee jira. Jaldeessa baanii akkas haajaan isaas dhabde inni miskee kaa mana jaldeessa kana naa qabi ani sagaraan seenaa jedhi yaani hoggaa sagaraa seenee deemu gurbaan gurraatii jaldeessaan geesse. Hoggaa kan ala geesse ummee jaldeessi kan natti jennaani dubbiin dubbii faamiliiti seenaa qatu jedhe. Maal jedhanii naan jette dubbii faamiliiti seenaa qatu jedhe. Akka sagantaan itti aantu wal loluu taate inshaallah. Barataa Wiirtuu Jamiyaa Hasan Jambiyaa. Jambiyaa Hasan فليتفضل barataa keenya kan galgalaa asitti baratu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifama waa nashiida kanallee baay'een beeku omanatti dhufterraa barreesse. Barataa kana yaallee reef ani faadhee galee bakkitee balleessetti dhiifama naa gootan hundinuu. Walaloon kiyya mata dureen isii Quraanaan jedhetti. Bismillahirrahmanirrahim. Koottaa karaa gaarii karaa Quraana Rabbii maaltu siin dorgomaa qulqulleessaa qalbii maaltu siin dorgomaa qulqulleessaa qalbii. Jecha jecha olii Quraanul Kariimii kan hin jijjiiramne hanga zalaalamii kan hin jijjiiramne hanga zalaalamii. Namni isa kara dhugaan itti hojjete inni hin kasaaru dhugumaan tolfate inni hin kasaaru dhugumaan tolfate. Yaa saamunaa qalbii daawitii aalamaa namni sirraa gorraan balaadhaan faalama namni sirraa gorraan balaadhaan faalama. Quraana hadiisni baraa karaa keenyaa kan jala deemnu hanga jiruu teenyaa kan nu jala deemnu hanga jiruu teenyaa. Quraanaaf hadiisni ifaa ganda lamaa Quraanaaf hadiisni ifaa ganda lamaa itti hin booninaa ibsadhaa yaa jamaa itti hin booninaa ibsadhaa yaa jamaa. Sahaabonni hedduun Quraanaaf dhumanii seenaa hin dagatamne nuufis dabarsanii seenaa hin dagatamne nuufis dabarsanii. Duuti imaan hafnee seera uumamaatii irra caaltuun du'aa kan amantii ofiiti irra caaltuun du'aa kan amantii ofiiti. Walaloon itti aantus waa'ee wiirtuu teennaa dubbatti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ya jamaa ikhwani wa isiniif himaa mee xiqqoo afaaniin wa isinii himaa mee xiqqoo ifaaniin. Sheekota teenya sheekan diinii isaanirraa waa barannee jazaan isaanii haa galu rabbii olaanaa kadhannee jazaan isaanii haa galu rabbii olaanaa kadhannee. Hojiin keessan boonsaan hedduu na ajabee xiqqaa fi hojiin keessan boonsaan guddaa na ajabee xiqqaa fi guddaallee hundatti dadhabee kunoo nu barsiisa hundaa waliin qabee kunoo nu barsiisa hundaa waliin qabee. Keyrii dalagachuu kan har'aa fi boruu waan nu barsiisu keyrii dalagachuu kan har'aa fi boruu waan nu barsiisuudhaaf hunduu kan keyrii dalagachuudhaaf kan har'aa fi boruu waan nu barsiisuudhaaf miidhamtanii baruu isin haa milkeessu Aziizul Jabbaar isin haa milkeessu Aziizul Jabbaar. Wiirtuu barnoota irraa xiqqoo waa dubbadhaa guddaaf xiqqaan keessan mee ana hubadhaa xiqqaaf guddaan keessan mee ana hubadhaa. Guddas tahee xiqqaa muslimni obboleessaa eessallee jiraatu Ameerikaa keessa fagoollee jiraatu Ameerikaa keessa. Dheeras tahee gabaabaa adis tahee dheeras tahee gabaabaa adis tahee gurraacha yoo tahillee mootii tahullee gabricha alhamdulillahi diin kenna tokkicha alhamdulillahi diin kenna tokkicha. Warri waliin qabnu islaamummaa haqaa ramadaanni dhufe tawbaa rabbi dhagaa ramadaanni dhufe tawbaa rabbi dhagaa. Hundumti keessanuu Rabbiin haa tiifatu, gara diin ofii isin haa tiifatu, gara diinii ofii isin haa tiifatu. Gara wiirtuu jechuun burqaa Qur'aanaatii kan irraa baratan dhiiraa fi dubartiin, kan irraa baratan dhiiraa fi dubartiin. Yaa Qur'aana Rabbii burqaa diinii keenya bar, yaa Qur'aana Rabbii burqaa diinii keenyaa bar guyyaa qiyaamaa si qabna qabeenya, bar guyyaa qiyaamaa si qabna qabeenya. Yaa diinii Islaamaa mi'aa akka dammaa Rabbii guddaa gaditti barnu sima qabna, Rabbii guddaa gaditti barnu sima qabna. Warri nu barsiiftan ustaazonni keenya jiruu nutti, warri nu barsiiftan ustaazonni keenya warri nutti gootan ifaa fi qabeenya, warri nutti gootan ifaa fi qabeenya. Galatoomaa malee waan jennu maal qabna? Islaamummaa guddoo hunduu waliin qabna, Islaamummaa guddoo hunduu waliin qabna. Yoo itti jabaanne abbaan diinummaa, jabaadhaa obbolaa jabeessaa diinummaa, jabaadhaa obbolaa jabeessaa diinummaa. Yaa warra muslimaa barbaadaa wal baraa, dogoggora jirus irra walii taraa, daandii tokko irraa wal jala siriira, diin walii qoodaa bakkas wal jijjiiraa, diinii walii qoodaa bakkas wal jijjiiraa. Mee diiniidhaaf duulaa obbolaa hadaraa irra walii galaa adeemsa fuulduraa, irra walii galaa adeemsa fuulduraa. Islaamummaan hundaaf ni beeknaa nuuraa, Islaamummaan hundaaf ni beeknaa nuuraa, warri buurii qabdan mee of keessaa buuraa, warri buurii qabdan mee of keessaa buuraa. Mee wal hin cirinaa, mee wal hin cirinaa karaa diinaa ciraa, mee wal hin cirinaa karaa diinaa ciraa, akka tokko hin taaneef nutti yaadaa jira, akka tokko hin taaneef nutti yaadaa jira. Nama hedduu jira diiniin, nama hedduu jira diinni lammii keessaa foon keenya fakkaatee addaan nu fageessa, foon keenya fakkaatee addaan nu fageessa. Jedhi jibbaa fidee walitti nu buusa, jibba daangaa hin qabnee nu keessatti buusa, jibba daangaa hin qabnee nu keessatti buusa. Islaamummaan teenyaa hin dhiifnu bineensaaf, tokkummaan haa kaanu, tokkummaa jabeessaa, tokkummaa haa kaanu, tokkummaa jabeessaa. Dogongora jiruuf dhiifama gaafadhaa, dubbii koo xumuree asittan dhaabbadhaa, dubbii koo xumuree asittan dhaabbadhaa. Na baruu barbaannaan Jambii Hasan jedhama. Assalaamu alaikum nagaatti yaa jamaa, assalaamu alaikum nagaatti jamaa. Galatooma ulfaadhaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. ربنا يسلمك يا غنومي. خليتها أنسي أمانة إن شاء الله ربنا يسخينا برسيسة أستاذ أحمد عشان تفهمي كم تشوف أنت كمان وأنت ولا مدامني أستاذ أحمد فجر مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، يقول رب العزة والجلال: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ربي كان قرآن إساء كيسا دبته caaltuu ummataa taatanii, wanni isin caaltuu ummataa taatanii hamturraa wal dhoowwitanii toltuu wal ajajjan nuun jedha Rabbi. Warra akkasiisa yaa Rabbi nu taasis, yaa Rabbi nu taasis. Hattuuree hagalee fi ustaadni keenya nu dubbatan san yaa Rabbi nun taasisin, yaa Rabbi jalaa nu baas, yaa Rabbi jalaa nu baas. Ustaada keenya Ustaad Johari yaa Rabbi nu fayyis, yaa Rabbi nu fayyis, yaa Rabbi nu fayyis. علمي يا رب نبرسس، علمي يا رب نبرسس، عالم العلامة يا رب نتاسس، يا رب نتاسس، tokko علمي يا رب نبرسس، يا رب نبرسس، علمي نهرة barachuu dinnee tanu jala jirtu tana itti dhaqqabuu dadhabnee yeroo itti dhabnee biizii itti taane tana ummanni akka itti fudhate, warri asin dura akka itti fudhate, Abi Hureeraan faa itti beela'ee sahaabarraa itti rakkatee itti cinqamee namaaf kiraa dalagee akkasitti ilmii barataa ture Abi Hureeraan. Basraa binti Ghazwaan fa'a bira وكنت أجيرا لبصرة بنت غزوان لقوت بطني jedhe. Ganama kiyya nyaadhee rasuula bira dhaqee ilmii barachuuf jecha akkasitti ilmii fudhadhee jedhe hadiisa rasuula sallallahu alaihi wasallam. Eegasii hoo aakhira hoo inni akkasin Rabbii muratee jennaan فزوجنيها الله jedhe. Rabbi asuma garagalchee intala mootii san Rabbi natti fuudhee jedhe isin. Duraan kiraa bira dalagu san. نشأت يتيما وهاجرت مسكينا وكنت أجيرا لبصرة بنت غزوان فزوجنيها الله. يتيمة تهي dhaladhee guddadhee kiraa Basraa binti Ghazwaan bira galee akkasitti dalagataa ture, achi akkasitti hadiisa fudhataa ture, aakira isii Rabbi natti heerumsiisee jedhe. Ati yoo Rabbiif taatee waa baradha jettee diin Islaamaa baradha jettee saniif uf qabde, Rabbi siif uf qaba jechuudha. Warra akkasiisa yaa Rabbi nu taasis. Nama diin barachuuf uf qabe yaa Rabbi nu taasis. Nu marti keenya diin barachuuf qophiidha. Qophiidha. Insha Allah yaa Rabbi nu gargaar. Yaa Rabbi nu laaffis. Yaa Rabbi nu laaffis. Yaa Rabbi nu laaffis. Nama tokko bicha qissaa isaa isin hima, salaan illee dhiyaate. Baqii bin Makhlad jedhaniini ummata taabi'aa keessaa Imaamu Zahabitu barreessee qissaa san Siiraa A'laam Nubalaa keessatti mujallada 12ffaa keessatti arge. Qissaa ajaa'ibaati. Darasaa Imaamu Ahmadi, Imaamu Ahmad irraa ilmii fudhadha jedhee inni warra Indolosii. Imaamu Ahmad yeroo san Bagdaad jira. Isaanirraa ilmii fudhadha jedhee kiiloomeetira 500 miilaan deemee, kiiloomeetira 500 beektanii akka inni fagaatu, lafa fagoo kiiloomeetira 500 Dirredhawaa irraa Addis Ababa Finfinnee hin gahan. Kiiloomeetira 500 miilaan deemee wayita inni achi gahu Imaamu Ahmad nama qaraasisuu fi ijtimaa irraa dhoowwame. Wayita kana mana isaa dhaqeetiin barri itti dha'e jedhe halkanii. Itti dhaqee itti himee akkana lafa fagoo irraa hin dhufe, ilmii sirraa barbaadan dhufe, wayita ganda kana gahu ati akka ilmii hin barsiifne, ijtimaa'a nama waliin hin goone, walgahii hin goone, mootummaan biyyaa si dhoorgee jira, akkamin tahaa jedhee gaafate. Maarree jedhe, amma baqichi ofumaa siistema mala isarraa ilmii fudhatuun baafatee, Imaamu Ahmad jedheen, nama kadhattuu fakkaadheetiin sitti dhufa, nama waa kadhatuu deemu huccuu darsa uffadheetiin sitti dhufa, yeroo san na teessisii akka nama waa naa kennuu godhiiti hadiisa takka qofa natti himi jedheen. Osoo akkas godhu guyyaa maraa kadhattuu fakkaatee dhufa, maaliin sii kenna, maal kadhachuu dhufte, Rabbi rahmata si haa godhu jedhaatumaan hadiisa tokko natti hima jedhe. Osoo akkas jedhu, osoo akkas godhu hadiisa 300 ol walitti qabadhe jedhe. Isarraa kadhattuu fakkaatee osoo balbala isaa deddeebi'u. Guyyaa kaanii hoo Imaamu Ahmad illeen waan san keessaa, cinqaa san keessaa gadi dhiisanii barsiisi jedhaniini, ilmi uummatatti himi jedhaniini teessisan. Gaafa kaanii nama kana Baqii nu Makhlad kana ofitti dhiyeessuu eegale Imaamu Ahmad. Gaafa san booda naa bal'isee bootaa nama hundarra nama gaafa cinqaa an cinqaa keessa jiru san mana na deebisan san dhufee narraa ilmii fudhataa ture jedhee, wayitaan dhufu bootaa naa bal'isee uf bira na teessisee akkasittiin ilmiin isarraa qoodame jedhe. Akkanattiin ummanni asiin duraa rakkoo keessatti ilmii fudhataa ture. Nuti bal'ina keessatti asuma wiirtuu dhufnee qaroo nutti ulfaatee karuma kana jala tetteenne asumatti waan biraa laallee galaa turre. Gara biraa deemuu nutti ulfaatu, halfa haflaa namaa yookaan haflaa Rabbii dhufuu nutti ulfaata malee haflaa namaa, sargii namaa bakka hunda dhaabachuu nutti ulfaatu, bakka nu ulfaata. Yaa Rabbi nu laaffis. Yaa Rabbi nu laaffis. Yaa Rabbi nu laaffis. Ka irraa nama hin dhoorgine, ka namni irraa sin hiine, ka waan takka hin shakkin. Dhuftee bakka tanaa ilmii fudhachuu yaa Rabbi nu laaffis. Xiqqaa guddaa yaa Rabbi nu laaffis. Yaa Rabbi nu laaffis. Ramadaan as deemaa jiru kana yaa Rabbi irraa nu milkeessi. Yaa Rabbi irraa nu milkeessi. Yaa Rabbi irraa nu milkeessi. Hadiisa Abu Hurairaan odeesse keessatti Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, ragima anfu rajulin, lafatti maxxante, biyyatti maxxante funyaan namicha Ramadaani irratti seenee, thumma insalakha minhu walam yughfar lah, ka eegasi Ramadaani irraa bahe osoo araaramni isaa hin godhamin funyaan isaa biyyatti haa maxxantuu jedhan. Dubbiin suni maali? Abaarsa keessa haa kasaaru jechuudha. Waragima anfu rajulin, funyaan isaa lafatti biyyatti maxxante funyaan namicha akkam haadhaaf abbaan isaa isa biratti manguddoomanii sababa isaaniitiin jannatan seeniin, ka sababa isaaniitiin jannatan argatin funyaan isee biyyatti haa maxxantu, haa kasaaru jedhan. Warra akkasii sanirraa yaa Rabbi nu taasisin. Warra haadhaaf abbaa ofii khaddamee jannata argatu yaa Rabbi nu taasis. Yaa Rabbi nu taasis. Yaa Rabbi nu taasis. ورغم أنف رجل ذكرت عنده ولم يصلي علي صلى الله عليه وسلم، funyaan isaa lafatti haa maxxantu, biyyatti haa maxxantu, haa kasaru namichi akkam namichi an biratti dubbatamee salawaata narratti hin buusin, rahmata narratti hin buusin jedha Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Warra akkasiisa yaa Rabbi nun taasisin. Warra yoo Facebook irratti maqaan Rasuulaa dhaawamu salawaata hin buufne, ka achi jalaa seenee wal arrabsu. Gariin ammoo daldala godhatee ka ofiifuu salawaata hin buusin, Rasuula irratti salawaata buusaa jedhee post godha. Ofumaaf post, ofumaa salawaata hin buusu innu. Amma daldala ta'e bar, koomantii barbaadaa fi koomantii jala namni maqaa Rasuulaa ni jaalataami sallallahu alaihi wasallam, koomantiin isaa baay'attu malee inni Rasuulaa quba hin qabu, sunnaa Rasuulaa irraa waan dalage hin qabu. Akkanuma akkanaami. Yaa Rabbi rahmata nu godhi. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Tokko yaa Rabbi nu taasis. Yaa Rabbi tokko nu taasis. Yaa Rabbi walii nu galchi. Ramadaana yaa Rabbi nu gahi. Ramadaana keenya yoo soomne yaa Rabbi nurraa qeebal. Achiinillee nu gahi, yaa Rabbi nurraa qeebal. Taraawiixallee yaa Rabbi nu mijjeessi. Tahajjudallee yaa Rabbi nu mijjeessi. I'tikaafallee yaa Rabbi nu mijjeessi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Uummanni qaata daqiiqaa itti godhee daqiiqaa 30tti haa dhaabatu jedhanii barreessuu eegalan. Yaa Rabbi ati nu bal'isi. Situ harkaa qaba, yaa Rabbi nu bal'isi. Jiruu teenna haga ibaadaa goonu namni daqiiqaa nurratti hin godhu yaa Rabbi. Yaa Rabbi nu bal'isi. Yaa Rabbi nu bal'isi. Yaa Rabbi nu bal'isi. Ustaaza keenya yaa Rabbi nu fayyisi. Ustaaz Jawaarii yaa Rabbi nu fayyisi. Qahuurun inshaa Allah. Yaa Rabbi nuu fayyis. Yaa Rabbi irraa nuu qulqulleessi. Tadilii isaanii dhiituu yaa Rabbi nuu taasisi. Ustaaza kennallee shama isaanii xiqqoo isii qablaa qaban isaan yaa Rabbi irraa nuu fuudhi. Yaa Rabbi irraa nuu fuudhi. Keessaa duuban shababatti yaa Rabbi nuu deebisi. Bakka dalagan nu dhaabanii nama nu godhanii akka biyya tana keessatti diin baratamu taasisanii. Jazaa isaanii yaa Rabbi jannataa yaa Rabbi nuu deebi. Yaa Rabbi nuu deebi. Yaa Rabbi nuu deebi. Shababatti yaa Rabbi nuu deebisi. Yaa Rabbi nuu muuxachi. Maa du'aa nama gootu namatti qusattanii isaanuu isinitti hin qusanne taa'ee keessatti akka diin baratamu godhan. Yaa Rabbi nu muuxachiis. Yaa Rabbi nu muuxachiis. Yaa Rabbi yaa Allah. Akka nu keessa turan barbaada yaa Rabbi nu keessa tursiis. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Sagantaan inshallah sana godhe idan adari. Sagantaan tana yoo ta'u yoo godhe waan kana kana. Kana taasisee barataa maamilcha keenya Fatiin Rabii waan qabu ta'e inshallah waan namoota du'aan ishee keenya oomishu santichaan inshallah. Fatiin fayyadamata. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صلى الله عليه وسلم. اتق الله حيثما كنت. اتق الله اتق الله يا أيها الذين آمنوا أصولوا إبسوا قرآنا في حديث كادي ربي دفني تبلا وانغنو يا إخواني دعافتين يا ربي ها سودانو يا إخواني دعافتين يا ربي ها سودانو اتق الله اتق الله يا أيها الذين آمنوا أصولوا إبسوا قرآنا في حديث قالي ربي دفني تبلا وانغنو يا إخواني دعافتين يا ربي ها سودانو يا أحبابي دعافتين يا ربي ها سودانو Sobaafi sossobaa walitti hin qabamnu haalli rabbii tokko kan qabachuu qabnu warreen akka biyyaa warreen asiin duraa warreen irra xiqqaa rabbi haa sodaannu. Allahu Akbar. Ittaqillaha yaa ayyuha alladhiina aamanuu osoo nu ibsuu quraanaa fi hadiisninu qaalii rabbii dhiifnee tajaajila goonuu yaa ikhwaanii du'aaf teenya rabbi haa sodaannu yaa ikhwaanii du'aaf teenya ربي أسدانو. Allahu Akbar. وجدت وجد جن لمان ربي في الكنة إنها وجن إسان قلب أبد هنجرنو دنيا آخرة إنتي بلافنو أصوصينا أنجرتو والله بالله شينا واندركمنو أصوصينا أنجرتو شينا واندركمنو اتقوا الله اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا أصوصوا وإبسوا قرآن في حديث قالي ربي بابني تبيا يا إخواني دعاء يا ربي حاسدانو يا أحبابي دعاء يا ربي حاسدانو الله يا ربي خير فجبيني تقنا من باسو ملابي كبيني بؤاتكم كبو بؤاتكم كبو نارك فكيني خرا ربي ملي خرا ربي ملي هنتو جريني صدا ربي ملي صدا ربي ملي هنتو جريني اتقوا الله اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا وصلوا إبسوا قرآن في حديث قالي ربي نفني تبيا يا إخواني دعاء يا ربي حاسدانو يا أحبابي دعاء يا ربي حاسدانو قرار ربي خلنا دانتي تجلما ربي تشرخون يوم محمد نما ومحمد. Eenyumaa addaan wal qoqqoonnee wal jibbuun maalumaa? Waa'ee obbolummaa hadiisaatu himaa. Akka feene taanus bakka feeneen baanus wal geettiin achumaa. Akka feene taanus akka feene taanus wal geettiin achumaa. Ittaqillaa ittaqillaa yaa ayyuhal ladhiina aamanuu osoo nu ibsuu quraanaa fi hadiisnuu qaalii rabbii dhiifnee tabiraa waan goonuu. Yaa ikhwaanii, du'aaf teenya rabbi haa sodaannu. Yaa ikhwaanii, du'aaf teenya rabbi haa sodaannu. Yaa xiqqaataa namaa karaa rabbii didee, karaa rabbii didee, osoo beekaan jiruu wallaalaan of mudee, osoo dirreen jirtu hallayyaa of fidee, tola rabbii dhiisee warra booyu didee, tola rabbii dhiisee warra booyu didee. Allahu Akbar. اتق الله يا أيها الذين آمنوا osoo nu ibsuu quraanaa fi hadiisnuu qaalii rabbii dhiifnee tabiraa waan goonuu. Yaa ikhwaanii, du'aaf teenya rabbi haa sodaannu. Yaa ikhwaanii, du'aaf teenya rabbi haa sodaannu. Kanaa dhufuuf ta'a, kanaa dhufuuf ta'a. Ganaa dhufa guyyaa miizaanni dhiyaatu, deebisaa waan hojjete namuu hallaallatu. Gaafa aduun dhufte taakuu takka taatu, gaafa aduun dhufte taakuu takka taatu, warra irra yaamnaan dide tuffatu. Ani hin beeku garuu waan guyyaa san si mudatu, ani hin beeku guyyaa san waan si mudatu. Ganaa dhufa guyyaan miizaanni dhiyaatu, deebisaa waan hojjete namuu kan laallatu. Gaafa aduun dhuftee taakuu takka taatu, warri arra yaamnaan didee nu tuffatu. Ani hin beeku garuu waan boru ati taatu, ani hin beeku garuu waan boru ati taatu. Osoo beektee dubbii akkatti jabaattu, hadiisa rasuulaa wanni inni dubbatu. Yaa rabbi nu baasi gufuu fi gufeenya, haala gaarii dhabnus gochaaf jechi keenya. Yaa rabbi nu baasi gufuu fi gufeenya, haala gaarii dhabus gochaaf jechi keenya. اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا osoo nu ibsuu quraanaa fi hadiisninuu qaanii rabbii dhiifnee tabi'aa waan goonuu. Yaa ikhwaanii, du'aaf teenya rabbi haa sodaannu. Yaa ikhwaanii, du'aaf teenya rabbi haa sodaannu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah, tabarakallah. Ustaz Dr. Dardara keenya kana yaa Rabbi bakka nu gahi. Alimul Allama yaa Rabbi nu taasis. Alimul Allama yaa Rabbi nu taasis. Insha Allah amma sa'aatiin keenya illee deemaa jira. Aywa, namni wayii insha Allah nama akka Rabbiin jaarsa naa kennu. Aywa. Waraqaa kana dubbisee ka'aa ta nama birrii 1000 biyya keessanitti deebinaa insha Allah. Wiirtuulee dhiiftanii biraa deemaa jirtanii kiraa osoo hin ta'in oma kaarabaa fi bishaan mana kanaa akka kafalamu gootanii akka biraa deemtan insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aywa. Aywa, warri dhiiraa immoo callisee tuman tattaa'u jira kan fakkaate hayni dhufte warra gamasii dhufte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Xiqqoo warra obboleessa kiyyaa na jalaa dhukkubaa hedduu takka yaaddahee rabbi naa fayyisu jedha. Du'aa'ii naa godhaa yaa obboleeyyan kiyya jedhanii ustaaz isinitti gabaa lakkaa'adha tokko tokko. Ammas itti aansuudhaan, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbi jecha isin jaaladhaa, du'aa'ii naa godhaa akka rabbiin ijoollee naa qajeelchuu, amaanaa takka nama kennee naa kaadanii rabbi si haa deebisu jedhaa du'aa'ii naa godhaa jedhanii, Ramadaan mubaarak jedhanii akkas insha Allah. Xalayaan sadaffaan, assalaamu alaikum wa rahmatullahi, obboleeyyan rabbi abbaa kiyya wajjiin wal si haa agarsiisu jedhaa du'aa'ii naa godhaa. Ammas rabbi fatanaa si haa baasu jedhaa du'aa'ii naa godhaa jedhan insha Allah. Akkasii sada waraana gadina akkasii godhadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Intalli qabaa du'aa'ii bareedduu naaf godhaa. Ammallee iimaana naaf kadhaa, umrii dheerina islaamummaa irratti jedhan insha Allah. Rabbi umrii isaa dheeressu. Kanatti aansuudhaan kunneen, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, akkam nagaa jedhanii, yaa obboleeyyan islaamaa xiqqoona dhukkubaa akka rabbiin na fayyisu du'aa'ii akka naaf gootan isinitti dhaammadha. Kalammata dalagaa gaarii akka rabbiin naaf hiru naaf kadhaa jedhanii, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rabbiin dalagaa gaarii isii haa baasu. Ammas namni biraa jedhan du'aa'ii takka sirriitti deeffatee ture, du'aa'ii biyya sun naa qeebalamtee jirti, ammas akka hin darbin biyyaa na waaman naa kadhaa jedhan waan iyyatanii. Ammas turis nama dhiiraatii numan callifnu, akkamitti dubartii qofa dubbistanii deemaniiftan jedhanii as eegalanii jiranii. Akkasii insha Allah du'aa'ii naa gootanii akka Rabbi na fayyisuu jedhan durda dhiiraati. Akkas ustaaz. Aywa, ammas warra dhandhama kana asitti bunarraa ka'ee bishaanirraa nyaatarraa asitti as goote kana du'aa'ii nuu godhaa jedhan. Isaanis du'aa'ii barbaadanii hunda isaaniitu bakka walitti qabdanii akka keessanitti asmaa'ul husnaadhaan itti gaafa dhaabdan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keenya akka du'aa'ii naaf godhan, ilmoo tiyya takka umrii waggaa 9 fincaan akka Rabbi na fayyisu. Eeywaa, fincaantii akka malee gartanii umrii waggaa 9 du'aa'ii naa gootanii jedhan. Sunillee dhukkubni dhukkuba jechuudha, Rabbi haa fayyisu. Akkas insha Allah azaan haa xumuran. Isa waan argattan nyaataa. Sagalee, sagalee. Hawa dhageeffatu, hawa dhageeffatu. Ammas warri dhiiraa kan warri dubartii as ergan sanni kun jedhanii nama lama gadi kun. Ustaaza dubbatanii warra dhiiraa ta'e kun ilmaan kiyyaa fi anaa fi haadha mana kiyyaa fi akka Rabbiin fayyaa nuu kennu, nagaa fayyaa nagaa akka nu jiraachisu jedhee dhibba as kennatee nama shababaati. Kunilleen abbaa kiyya araarama naa kadhaa jedhee nama shababaati birrii dhibba as ergate. Akkas inshallah waliin qabdanii du'aa gootanii hunda isaaniitiif iyyuu. Meeqa shabaaba kiyya shabaabni warri dubartoota nuu gadi hin ta'an jedhanii fuudhan as guuruu jiran kagamasii dhagan keessa mul'ataa jirtu dhokat xalayaa qofa mul'ata, biriin keessa dhokattee jirta shabaabaan. Shabaabni xalayaa barreessinu akkamatti birrimaan bakka xalayaa kana guuna jedhanii as erguu jiran. Akkasii kun abbaa 50 kun yaada muraada akka Rabbi sii guutu naa kadhaa jedhanii as kennatanii, Rabbi yaada muraada isaanii haa guutu. Ammas dargaggeessi biraa dhibba as kaa'ee tumaan deeme, yaada muraada isaa Rabbi haa guutu. Shabaaba akka Ali ibn Abi Talib Rabbi isa haa taasisu. Shabaaba akka Abdallah ibn Abbas Rabbi isa haa taasisu. Akkasii insha Allah daba bakkuma tokkotti du'aayii goonee biraa gaara ustaaz. Yoo du'aayii asmaa'ul husnaa keessa aaruu heddan daba. Nama dhukkuba kana yaa Rabbi nuu fayyis, yaa Rabbi nuu fayyis, yaa Rabbi nuu fayyis, yaa Rabbi nuu fayyis. Aadaa nama qaba jedhanii dalagaa sanillee dalagaa gaarii yaa Rabbi nuu baasi. Dalagaa mana namaatii miti, dalagaa ofii filatte yaa Rabbi nuu baasi, yaa Rabbi nuu baasi, yaa Rabbi nuu baasi. Waan ofii jaalatte yaa Rabbi nuu kenni, yaa Rabbi nuu kenni, yaa Rabbi nuu kenni, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. Ta abbaa kiyyaa wal arguu barbaada jette sanillee abbaa isiitii yaa Rabbi wal agarsiisi, yaa Rabbi wal agarsiisi, yaa Rabbi wal agarsiisi, yaa Rabbi akka wal argan yaa Rabbi taasisi. Situ nama mijeessa, yaa Rabbi mijeessi, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. Sima kadhannaafi waan biraa nu harkaa qabnaa fi miti, Rabbuma naa kadhaa fasadani yaa Rabbi nu taasisi, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. Nama amaanaan isaa nama bira badhisanillee yaa Rabbi nu deebisi, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. Ilmaan isillee yaa Rabbi nu qajeelchi, yaa Rabbi nu qajeelchi, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. Ammas as deebi'u ustaaza xalaan akkam godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi jecha isin jaaladha. Haadha kiyya Rabbiin haa fayyisu. Quraana itti haa urgeessu jedha du'aa naa godha. Nama nurraa du'e Rabbiin rahmata haa godhuu fi fatanaa na haa dabarsu jedha naaf godha. Ustaaz Joohar Rabbi haa fayyisu. Ustaaza keenya yaa Rabbi nu fayyis. Yaa Rabbi nu fayyis. Fatanaa isin jette sanillee yaa Rabbi nu dabarsi. Yaa Rabbi nu dabarsi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa obboleeyyan kiyya du'aa'ii ummaa tiyyaaf naaf godha. Ummi umrii dheertuu yaa du'aa'ii naaf godhaafi fatanaa na haa dabarsu jedha du'aa'ii naaf godha. Ani isiisa yaa Rabbi umrii yaa Rabbi nu dheeris. Yaa Rabbi nu dheeris. Yaa Rabbi nu dheeris. Ka Qur'aana haadhaa kadhate sanillee yaa Rabbi Qur'aana ittiin nu urgeessi. Haadhattis yaa Rabbi nu urgeessi. Isinillee yaa Rabbi ittiin nu urgeessi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Waan nuti jaaladhe yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi nu kenni. Fawza daariin yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Haadha yatiimaati ilmaan sadii guddisaa jetti ilmaan isaa yaa Rabbi bakka nu buusi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah jannata keessatti namni yatiima guddise ana waliin kaafama jedha Rasuulli Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Ana wakaafilu yatiimi kahaadeeni jedha Rasuulli Rabbi salawaatu Rabbi alayhi wasalaamu alayhi. Wallah Rasuulaa yaa Rabbi nuu kaasi yaa Rabbi nuu kaasi nama yatiima san guddisee sawaaba itti argatu yaa Rabbi nuu taasisi yaa Rabbi nuu taasisi yaa Rabbi nuu taasisi yaa Rabbi nuu taasisi yaa Rabbi nuu taasisi. Taaree dhukkuba tokko na jira dhukkuba saniin akka naa fayyisu du'aa naa godhaa jedhan san dhukkuba sanirraa yaa Rabbi nuu fayyisi yaa Rabbi nuu fayyisi. Nama dhiiraa ta'e gurila yaada muraan isaanii yaa Rabbi nuu guuti waan inni yaade olitti yaa Rabbi nuu guuti fooqal muraadiin olitti yaa Rabbi nuu guuti fawzaddaariin yaa Rabbi nuu kenni milkii ganda lamaanii yaa Rabbi nuu kenni. Eeyyuwa dinda kadhate jalqaba irratti kuma kennan san kuma wal yaa Rabbi nuu deebisi miliyoona yaa Rabbi nuu deebisi sadaqaa isii san dachaa dachaa yaa Rabbi bakka nuu buusi dachaa dachaa yaa Rabbi bakka nuu buusi waan isii yaadde yaa Rabbi nuu kenni yaa Rabbi nuu kenni ta xiqqoo ta guddoo ta isii yaadde yaa Rabbi nuu kenni yaa Rabbi nuu kenni rakkoo duniyaa akhiraa yaa Rabbi irraa nuu deebisi yaa Rabbi irraa nuu deebisi rakkina duniyaa akhiraa yaa Rabbi irraa nuu deebisi yaa Rabbi irraa nuu deebisi yaa Rabbi irraa nuu deebisi yaa Rabbi nurraa nuu deebisi alal khayri yaa Rabbi nuu taasisi ta bakka hunda duniyaa isiitiin dhaabattu yaa Rabbi nuu taasisi yaa Rabbi nuu taasisi yaa Rabbi nuu taasisi lafee dugdaa bakka kanaa taate lafee dugdaa isii yaa Rabbi nuu tahiifi yaa Rabbi nuu tahiifi bakka isii itti hollaattu hunda yaa Rabbi irraa nuu cabsi yaa Rabbi irraa nuu cabsi yaa Rabbi yaa Allah hundi keessanuu warra waafatanii kennan kana dachaa dachaa yaa Rabbi nuu buusi bakka yaa Rabbi nuu buusi warra du'aa'ii malaa'ikaa san argatu yaa Rabbi nuu taasisi yaa Rabbi nuu taasisi اللهم أعط منفقا خلفا اللهم أعط ممسكا تلفا warra jedhu san yaa Rabbi nuu taasisi warra khalafa argatu yaa Rabbi nuu taasisi bakka bu'aa warra argatu yaa Rabbi nuu taasisi dachaa dachaa Rabbi bakka isinii haa buusu dachaa dachaa Rabbi bakka isinii haa buusu intarvii qaba jedhe intarvii asii miti intarvii akiraalee Rabbi si haa baasu intarvii akiraalee Rabbi si haa baasu intarvii akiraalee Rabbi si haa baasu bakka tana biyya tana keessa nagaa Rabbi si haa baasu nagaa Rabbi si haa baasu bakka wiirtuun gaarii jirtu bakka jaami'aan jiru bakka masjiidni jiru Rabbi si haa qubsiisu Rabbi si haa qubsiisu tokko tokko yaada muraada keessa Rabbi si haa ga'u Rabbi si haa ga'u insha Allah taani du'aa inni sheeka kennaati. Haadha bunaa takka jedhan maamila guyyaa hunda kabun isii wiirtuu keessaan dhabamu. Maamila bunaa hin beekanii maamila bunaa akka xiyyaara fuudhe suusii bunaa qabu. Kan biraa mallaqa ofiitiin dhuganii ni jaalatanii bakka bunaa sana suusii ni beektan isin beektan. Isin wallaaltanii illee warra jimmaa fa'aa beekan buna. Harargee barsiiftuun buna irratti hin qotoomte. Maamila jechuun warra jimaa qabu fa'aa beekan warra jimaalee ni jaalatame buna. Maamila bunaatu jira ka bakka tanaa wiirtuu tana bun isaa dhabame. Buna akhiraa yaa Rabbi nu obaas. Buna jannataa yaa Rabbi nu obaas. Jannata bunni hin jiru jettanii ni jira wafiyaa maa tashtahiihi al-anfus. Waan lubbuun feetota achi jira. Bunni gurraacha yookaan kaasee gara dhadhaa'uu gara miti kaachisu ni ajaa'iba. Buna jannata keessaa yaa Rabbi nu obaas. Buna jannata keessaa yaa Rabbi nu obaas. Isiin asitti ummata wiirtuu kaddamte kaachitti horanee isii kaddamte yaa Rabbi nu taasis. Yaa Rabbi nu taasis. Yaada muraada isii yaa Rabbi nu guuti. Yaa Rabbi nu guuti. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaada muraada isii yaa Rabbi nu guuti. Dhandhama jannataa yaa Rabbi nu nyaachisi. Dhugaatii jannataa yaa Rabbi nu obaasi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Akkasii insha Allah du'aayin guddoo tashee dhageenaati asmaa'ul husnaadhaan du'aa isaanirraa fudhanna gara ustaaza keenyaatiin isinii deebisu. Du'aayin azaanaa fi qaamaa jidduu qeebalamanii ol ka'anii asmaa'ul husnaa ustaaza keenyaatitti boqonnaa fudhanna. Du'aa'ii Ustaaz Ahmad nu godhe namni nu haa taqabbal. Amiin. Amiin. Miizana akka beekan hin hafne du'aa'ii nu godhanii jiranii namni nu haa taqabbal. Amiin. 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 Ati dhufte carraan kunooti. Rabbi warra eegee irraa milkaa'u nu haa godhu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jazakumullahu khairan sheekha Danda'a mana islaamota sanitti mana ijaaruu isaa galchu. Insha Allah wiirtuu barnoota islaamaa Oromoo biyya Masrii soomana sababatti har'aatu aakira. Insha Allah Shawwaal guyyaa 15 irratti galmeen eegalama. Akka guyyaa 77 hangasitti fayyaa nagaa irratti isaa galchu. Warra nagaan soomana irraa fuudhee nagaa irraa haa godhu. Quraana muraajaa jabaadhaa sooman quraanaati. Insha Allah warra muraajaa jabaatu rabbi haa godhu. Warri shabaabaa akkuma itti fufetti jira keessan hin dhaabannee gaafa guyyaa tokko irraa walitti dachaan beellama qabnaa ni beeytanii akkas insha Allah. Insha Allah daawwatti isaa rabbi keessu mana nagaa nu godha. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah warri qabnee jiraata.